Itiyoophiyaatti miidiyaalee hawaasummaa hundarra dhorkan kaa'amu dhaabbata Netflix jedhamu beeksise. Itiyoophiyaatti yeroo ammaa wayita waldhabbeen mana amantaa keessatti cimee jiru kanatti miidiyaaleen hawaasummaa namoonni ittiin erga wal jijjiiruuf filatan irratti dhorka kaa'amu isa dhaabbata Netflix jedhamu beeksise. Dhaabbanni dhiyeessii intarneetii addunyaa hordofu Netflix jedhamuun beekamu akka himetti akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti guran dhala lamaa bara 2015 irraa kaasee miidiyaaleen hawaasummaa kanneen akka Facebook, Messenger, Telegram fi TikTok irra dhorkan kaa'ameera jechuun dhaabbanni kun ibsee jira. Haala fayyadamaa intarneetii irra dhorkan wayita kaa'amutti namoonni dhorka sana darbuuf VPN yookiin ammoo Virtual Private Network itti fayyadamuun hojii isaanii hojjechuu akka danda'anis ibsee jira. Haa ta'u malee dhaabbanni Itiyoo Telekoomii dhimma kana ilaalchise hanga yoonaatti wanti fayyadamtootaaf himee hin jiru. To'annoo dhiyeessii tajaajila intarneetii akka agarsiisutti appilikeeshiniiwwan kanneen akka Facebook, Messenger, TikTok fi Telegram irra dhorkan kaa'amu Netflix mirkaneessee jira. Dhaabbanni Netflix akka jedhetti dhorkan intarneetii kun kan kaa'ame waldhabbeen mana amantaa Itiyoophiyaa keessatti uumame hordofuun yeroo mormiin mootummaa irratti dhaggeeffamaa jirudhas jedhee jira. Oduu biraattiin ammoo humni abbaa harree siyaasaa Afaworqi Dhuguggaa sanyii uummata Tigraayitti raawwatame irratti maatiin ijoollee isaanii kan hin hirmaachisnee fi kan dhoksan irratti mada hidhatti uggurraa fi dararraa jiraachuu isa dhaabbata mirga dhala namaaf faluu humaarraa isuuch gabaase. Dhaabbatichi eeltiraatti qorannoo qaamonni hedduu hirmaachisee erga taasisee booda gabaasaa baasee irratti jarti ganna 71 irratti ijoollee keessa geessite jechuun humnoota nageenya eeltiraatiin mana jireenyaa isee keessa baasuun bakkeetti gaatu isaanis gabaasni kun ibsee jira. Weeraraa uummata Tigraayitti raawwatame irratti dargaggoonni eeltiraa gaarreewwan Tigraay irratti hafuu isaanis gabaasni kun ibsee jira. Oduu kan biraatiin ammoo godina Arsii aanaa marti namoonni 8 hidhattooniin ajjeeffamuu isaanii qondaala mootummaa tokko BBC'tti himanii jiru. Godina Arsii aanaa marti ganda golgolataa jedhamutti haleella guyyaa wiixata raawwatamee jedhameen namoonni 8 ajjeeffamuu isaanii ibsamee jira. Bulchaan itti aanaa marti obbo Mohaammad Huseen namoonni ajjeeffaman kunneen sabaa garaagaraa akka ta'an fi haalli naannicha keessa amma tasgabba'ee jiraachuu isaa himanii jiru. Bulchaan kun waraana bilisummaa Oromootti raawwata jedhanii himanuus waraanni bilisummaa Oromoo himannaa irratti dhiyaate ilaalchisuun hanga ammaatti wanta jedhee hin qabu. Haa ta'u malee kanaan dura qaama hidhatee kan ajjechaa fi sarbaminsa mirgaa garaagaraatiin mootummaa yeroo garaagaraatti himannaa irratti dhiyeessaa ture. Namoonni ajjeeffaman jiraattota aanichaa hiyyeeyyii ta'anidha kan jedhan obbo Mohaammad sababa ajjeeffamaniif akka hin beeknes BBC'tti himanii jiru. Namoota Do'an keessatti dhalattoonni Oromoo Amaaraa fi sabaaf sablamoota biroo akka argamanis bulchaan aanichaa itti dabaluun BBC'tti himanii jiru.